Inshallah as jala dhufte wanuma waluma hin galchinu anaafati wal hin beennu amma booda. Oh. Fiiltarii hin godhattu isiin qulqulluudha bar bereedduudha booniyye fiiltarii godhadhu jedhiin. Konfidansii shamarri qabdu hin jirti as keessa amma shamarri akka isii. No. Of taatee jiraatti har isiin. Fiiltarii godhadhu jedhiin jetti. Ofii fiiltarii godhadhu bulguu. Tuni bar ani mucayyoo tana maaf jaaladhaani fakkeenya shamaraati isiin fakkeenya shamara haadholee keenna oo jedhu waan biraatiin amalaan haa ta'uu baattu garuu haallinni isii diddibata dhabuun noormaalii ta'uun yoona wata akka hin qabduu kana jinni jaankaa ebaluun na arga maalii maalii namaaf of taatee jiraatti beektani ka akkasii of ta'ee jiraatu kamtu jira ka nama xiqqeessuu fi nama maqaa namarra kaa'u malee kobotoo luka kabotoo rirmi Ilmi namaa gaafa dhalatu akkuma dhalatu qulqulluma dhalate. Atillee kamuyyuu yoo haala itti of qabdetu si fokkisa si bareecha malee. Isinii galee? Uumamni ilma namaa xurii qeensa keessaallee wal hin dabalu. Ilmi namaa hunduu tokkuma laa yeroo dhalatu. Atiin ammaa of qaqqabdee meedikaala keemikaalaan of babbareechitee fi ka osoo of hin qaqqabne akkasi uumamaan jirullee already garaagarummaa takka hin qabdan. Ji'uma sagalii dhalattan. Of qabuu fi of qabuu dhiisuun dhimma abbaa dhuunfaa saniiti malee. Kana waan ta'eef namaan waa jechuun dura anoo namaa jedhi. Nama yoo hin ta'inii ati namaan waa jedhi. Ati erga nama taatetti immoo atis ji'a sagali wanni isa caaltuun hin jiru. Atis innis tokkuma. Uumama innillee atillee uumamuma. Saw saw no. Namni namummaa isaatiin nama kabaja. Maalummaa isaatiin miti qabeenya isaatiin nama hin kabajinaa. Kana qaba jettanii hin kabajinaa. Kanatu ilma akkanaati, ilma qabiilaati, ilma haftaamiiti, ilma maali. Kabajaa saniinii miti. Ana biratti garuu waa akkasii hin jiru. Namni nama ta'e kalaas nama ta'uu isaatiin qofa kabaja. Kuun guddaa, kuun feemasa, kuun jinnii, kuun jaanqaa, tun homaa hin qabdu. Nama ta'uu qofaan. Kanaafuu warri waa namaan jettan, warri waa nama xiqqeessitan, shafoon isini. Atis shafaafama sani lukumaan deemta kaleessa yeroo yeroo dhalattu lukumaan dhalatte caammaa waliin hin dhalanne beekta yeroo dhalattu hundi keenna uffata bareedaa waliin hin dhalanne gizee dhalannu qulqulluu dhalanne hundi keenna qaama qullaa dhalate isinii gale namni waa waliin dhalate hin jiru qabeenya waliin ka dhalate hin jiru hiyyummaa waliin ka dhalate hin jiru rakkina waliin ka dhalate hin jiru namni gaafa dhalatu jecha gaafa garaa haadha ofii keessaa bahu Akka tokko hundi isaa. Kuun immoo carraa jireenyaati kan akkas nama godhu. Carraa jireenyaatti immoo hin qoosinaa. Carraa jireenyaa da'oo godhattanii nama hin diqqeessinaa. Carraa jireenyaa fakkeenya godhattanii namaa maqaa hin kenninaa. Isinii galee? Boru maal akka isin mudatu hin beektan waan ta'eef. Namni nama ta'uu qofaan yoo kabajame, nama ta'uu qofaaf nama san kabaji. Atillee boru waan si mudatu hin beektu, waan irra geettu hin beektu. Waan ijoollee kee irra ga'u hin beektu. Ati jireenya gaarii jiraachuu dandeetta. Boru gaafa maatiin family kan kee family horachuu dandeetta. Familiin kan kee namatti gaafa ka qoostu ta'e family san umrii guutuu hin jiraatu namni. Irraa amrii ta'uu dandeetta. Ijoolleen kee akkamii akka guddatan hin beektu. Ijoolleen kee maaltu akka isaan mudatu hin beektu. Yoo har'a namatti ka qoostu ta'e borus ijoollee keetitti qoofama yoo si'itti qoofamuu baate. Boruf zarii keetti, saba keetti, nama keetti dhufa. Zooree zooree jecha. Kana waan ta'eef nama nama ta'uu isaa qofaan waa godhaafii yoo gootaniif illee namni egelee Nama biyes biyyee waan uffanne numaan jira roorrifamaa fatifiyya way jaalalti tante shak shak shik shik na goote bar. Ani kiffayo na barsiifte jaalala dur hin beekne na barsiifte nan nan Jaalala jaalala jechuun wayii jaalalti sun akkasi gootu baratte sana as qabdee agarte. Quxurii sagal quxurii ija si fakkeessiti jaalalti. Lubbuyyee jaalalti tun silaa si qabdee agarte. Maal jedhu? Jaalalti tun silaa si qabdee agarte. Shabakaa si qabee jira. Jaalalti tun silaa si qabdee agarte quxurii sagal quxurii ija si fakkeessiti. Nama si Lubbuyyee jaarsi chaapistii fakkaataa kun kan lakkoofsi ja'a sagal. Chaapistii kun lodhu lubbuyyee. Dhaabii mataan kee kana barkan riimootii malee zhu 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 jedhee gara naa gara si jijjiiramu kana na dhibaa bara. Ati duba lubbuyyee zuuf jee akka Yoon isaa hojii wal dhiis yoon si hojii adda ba'e Isa san numaan hin dhiifne. Maa? Yoo si hojjedda beemu numaan hin dhiifne. Maa keenna wayyuu keenna wayyuu hanga san. Numaan hin dhiifnee siin jee bakka nama. Abdii maal jetta? Eekaa jechuun amma ani waan asirratti waan jedhu uummanni ina laal dumaashi ka ati har'as borus beekuu qabdu. Namni Ani biyya isuma irraa haa fagaattu jedhaara bara amma gaafa na aartillee wayi isa bira dhatti jedhee sodaadhaara maal akkamitti akkam isaan dhiisu jetti dagachuu qabdi. Ormaa dhaggeeffadhu dumaashi. Namni wal jaalate hin argatu dhugaa. Garuu immoo ati ammallee beekuu qabdu. Har'as borus har'as borus har'as borus Sagalee ol naa kaasi buqqeen tamaali Ani jecha namaan hin jiru. Guutuu namaa zaa jecha namaan jiru hin qabu. Kana waan ta'eef yeroo baay'ee sareen gaa yoo nama Sagalee. dutte sareen dutuu hin dhiiftu leenci mala isaa ittuma fufaa just kana waan ta'eef ati warri si jala deemtee sitti duttu ati akkana akkasii siin jettu ati strong taatee laala akka leencaa of duuba jara laaltee imala kan keetiif karoora kan kee irratti achi focus godhuudha sii Buqqeen galee. ta'e irruutii babbalaqaa. Kana ee. Kanaafuu ati immoo waan baay'ee qabda namni sijjammar namni nama qaali nama ati sharafni kee waan guddaa ta'eef Ati mul'ata waan fatishoo qabduuf fatishoo dhagahi silaa gaa. wayii dubbi. Dhagahi gaa mul'ata waan qabduuf namni waa'ee kan kee si jala deemee isiin akkana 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 jedha waan ta'eef nama vaaliyuu hin qabne osoo taatee nama dhageettiif beekumsa waan wayii hin qabne yoo taate osoo nama rakkoon gadi qabuu baatee yookaan fi wanni ta'uu baattee already hundi namaa Wan namni sitti dubbatu hin jiru ture sii galee osoo ati nama faayidaa hin qabne taate waan beekuu qabdu. Waan faayidaa qabduuf, waan mul'ata qabduuf, waan rakkinni qofti mataa Lubbuu! Anchi mana nyaataa jirra sagalee xiqqeessi nutti dhiginis. Asalaam kun Waan gadi xiqqeessu nutti akka hin qabnu tumaa illeen. Jechuun bil adabaa adab sodaasa. Adabni kanaan jiru baay'ee of fixanichi. Kana oftee amma Egaa Dumaash maaliif jirtan? Waan nyaachuuf mana nyaataa jira. Wayii kana ooftan amma ati duruu gabbattee Dumaash maal isa maashaallah Dumaash kiyya natti tola gizeeti gammaddee naaf bareedde waa natti tola. Hundumaa ishiin oowwa akka jabuut akkuma barahaan beektame lassaanoo basaasoma jedhe. Wallaahi jee. Wallahi baa. Aboon irra hin baasin. Uy. Egaa. Dumaash. Wayyee. Dumaash Dumaash. Kana oolu. Ay. Ee albuuti albuuti. Lubbuu. Lubbuyyee. Oo gashti qushummee. Fatii kiyya. Ah. Oo dimbilaal. Lubbuyyee. Lubbu Maal shaash. argatte maali? Viidiyoo manta uummattu. Bane amma kunoo bane. Lubbuu. Buko wal qabayna. Lubbuyyee.